Simbasa. Wallahi sanan basu ba. Kai simbasa. Atitun na basa. Simbasa. Atin na basa. Simbasa. Kaya gufu kai dai masi. Kai simbasa. Atin na basa. Bule. Apa dah gaman? Bule yang gemtet. Antanu maduren. Kalau kan ni Ukram ni nudiro. Akan o chaiti. Bas dah damne taran. Budentis. Namo lo rising of the Abome hatil ma sagalitu madiyam titi. He? Hatil ma sagalitu anam alhamdulillah tana rabaselle agaladomu. Ilmo sati isa jala gachabe hinjiradu. Sanifu anam ma ibsa jala tasgabaya jirachun dando. Wae ibsa jala gachi jiradu nanjetan tanan radisa. La. Ati yoo jaalalati yaqa baatte isaan hiiki boo mijootana wal dadhabdanii mi hiiki wajji jiraachuun dandeessan si jala gajjatteen jiraattu sanii fuuta si jala gajjattee jiraattu fuuta hiiki jiin malee isa jala gajjii jiraaddu naan hin jiin. La boda amma fakkeenya biyya gileen akkamitti nan jaamme boda isaasi baasee minaan jettanii yoo rakkoon dhuftee hoogame. Dandoo ibsaan aganta kanatu inaan dheecha san dachaa godheetiin irraa kafaladha waan ta'eef ganaa dheecha sanirra guddaan nadhaa saniifuu wajji jiraachuun barbaadu ibsaa amantaa sirraan qabu amantaa irraa dhabeetiin jira saniifuu anjaarsa fayyadee alagaa wajji mana keessa gadi hin ceesuuti obboleessa kiyya. Naaf iyyaanneeti ati naaf iyyaanne hallayyan na darbuu deemtaa kan irraa bahi. Maal jiruudha? Kaayidaan narraa bu'an. Obsime. Akan jaan godha. Haa ibsata kami deebiidhaan jettaati. La bayin jaamu jettanii amma akkasitti deemina amma kana na barachuun keenya bara. Osoo inni na dura fuuneen dura yeroo magaan. Booda wanna naan jaanimi. Dhiiseeti. Inni ni isaa fuudhanis yookiin ofuma isaa kanaan ni deemee yeruma ana dhicha jaanii arrabsanii. Nama dubbisnatti hin godhin harka sanatti hin baasin. Ati yoo nati na deddeebuu baatte kiyyaa bulbulaa yoo ati mana kana deddeebuu baatte awwanni sinjoo sin jirtu nagaanii mana kiyya jiraan akka dhiirti bira jirtuun waan biraa yaada qopheeffattee ilaala jettee dhuftee miini jiraan galgalaa ona bira guri jiranii kan irraa bahi. La dhaabbataa haman taate yoo Kai bahi yoo feetallee. Simbasa mana kana keessa sindiisoo. Simbasa. Wallahi sanan baastu ba. Kai simbasa. Atitun na basa. Simbasa. Atin na basa. Simbasa. Kiyyaa gufuu kai deemasi. Kai simbasa. Atin na basa. Bule. dhaabbataa gaman taate. Bule yang gemtet. Antanu maduren. Kalau kan Ukram ni nudiro. Akan o chaiti. Bas dah damne taran. Budentis. Namo lo rising of the one to the sana ada dah ulta. Taya sa. Diam Sa. kadi. Oh. Hotu ba? Ifin darari ni ta ajala. Hadia mudi si hotu bo. Dan ta isa ati. Nanti gaman sa tu mana gawara fan di sana. Wai isa fi nafi isa kami wali nuara arsita. Mana si wala gare wala gare jiran itu tu pasti. Wanni nafi inni wajji jiraannu jirtu de. Wanni nafi isa wali tasgabbaynu sinjiro. Inni fuudhaaf deemaami. Haa fuudhuugaa maallaqa amma tafirdiin maallaqa xiqqoo shorkate. Maatu bore bere geesse gamma ganaa bara namni yoo wali baraarame wali jiraatu malee. Yaabome haati ilmaan sagaleetu nu madiyamtiiti. Haati ilmaan sagaleetu anamma alhamdulillah tanarraa baasellee haa galatoomu. Ilmoo isaatiif isa jala gaccabee hin jiraadhu. Saniifuu anamma ibsaa jala tasgabbaayee jiraachuu hin danda'u. Waa'ee ibsaa jala gachii jiraadhu naan jettan tana narraa dhiisa. La namni fakkeenya maal bita ganaa taa'aa keessatti bultii haaree jiraatu. Dhaggeeffatu bultii rakkisaan qabu ni lakkaa'u. Guyyuudhaan hin lakkaa'asan rakkoon qabu uleedhaan cafaqamee taa'u sanirra guyyuu lakkaa'uun hawwayi. Amma isin yoo na jaalattan yoo jaalalatti qabaattan isanarraa baasaa naaf isa gargar baasaa malee ani osoo nikaan isaanirra jiru tiisin fuudhu. Nikaan isaanirraa buusee boodonaan jeete akkasitti deemee dhalaa biraa fuudha. Oggaasa wanni hinaafuus hin jiru wanni ganna qabuus hin jiru. Yookiin miyyoon namaa waa taate tafuudha isa waa taate yookiin isa waa taate. La kana jamu mantanaati wallahi wali tasgabbaatti wali jiraadhaa malee kana taakkeettanii bultii adda addaa ijaartanii. Ni jaaran nagaa maal rakkisaa qaba? Maal rakkisaa qaba? Bultii hanqa isiin qaceeltutti hanqa isiin qaceeltee sirriitti akkana deebitutti ni lakkaa rakkoon qabu hangama kiyyaan. Kana raamtuu faa dhufuu danda'a. Dhuftuu sanis danda'u jalaan fuula dadhabnaanis hin danda'u ni beekamu ni deema akkuma isa jalaa deeme sanitti hin deema. La kanumatti uffataniitu obsanii waliin jiraatanii. Ani ibsaadhaa obsuu hin jiru yoo jireenya isaati guutuu jireenya kiyya balleessuu ta'e malee jireenya ganaa jireenya fuulduraatiif wajji jiraanna jeetiin ibsaa wajji gachiisee mana keessa bula. Alagaanuu akkas naman godhu
Alagaanoo akkasiin nama cafa garuu nama akkas nama godhu garuu ati obsaniituma walii dabarsanii irra walii dabalanii jiraatan malee amma gisee kana walloltanii Ani ibsaadha. Maa jechuudha rakkoodha mukatti. Reebuu sanitti xiqqaattee dhiisi qorichaan qicaaf ganaadha. Fuudhuuf deemaami. Obsaati immoo waliin jiraadha malee akkasitti ni ulfaatu wallahi rabshaan dirituun gaa maali inni fattanii wayina. Ati yoo jaalalatti qabaatte isaan hiiki boo miyyoo tana wal dadhabdanii mi hiiki. Wajji jiraachuu hin dandeessan si jala gajjattee jiraattu sanii fuuta si jala gajjattee jiraattu fuuta hiiki jiin. Malee isa jala gajjee jiraadhu naan hin jiin. Laa boodamma fakkeenyaaf hiiki gileen akkamitti hin jaamne. Boodi saasi baasee minaan jettanii yoo rakkoon dhuftee akkami. Eenyu jaama nama kamiin jaama silaa. Akkami naan jaatan ta'a amma naasiitu jiraatu. Anamma ifiifuu ifiiniika. Ifiiniika isaaniika. Naa fuudhee mi dureenuu qarshiin qabani. Qarshiin qabuu mi naa fuudhee. Sanii nama dhaal wanni hiigaa naan jettuufis hin jiruuti. Obboleessa fayyaa. Anamma ibsaa jala jiraachuun barbaadu. Yooni fi kana jaalattan ta'e siin jee bar taraa takkarra lamarra sadii siin jeemi. Ibsaadhaan adda beeynaan jii malee ibsaanii walitti sin fayyisaan hin jaamu. Yoon dandeenyeetis ka'ee bayi. Laa akkamitti adda bayi akkamitti adda baaddi nama baasa namni. Hin jaamu. Hin jaamu akkamitti adda bayi. Ni jaamu. Akkamitti hin jaamu. Yoon hin dandeenye yoon dirqama jala buluu hin feene dirqama namni jala nani bulcha. Tikitti isaan qofa naa hin. Dirqama namni sin bulchu yaaduu namni walii sin galchee waan tokko walii sin galchee walii jiraatan malee wayyoo dhaabdan kaaroo haalli dhaabdan. Wanni naaf ibsaa walitti nu haraarsitanii walii galuus hin jiru. Suuba rabshaa maali rabshaan duunii hojjette gaamma waan taasisaa wayi. Duuba kam goonare? Saniifuu isaa wajjin jiraadhu jechuu barbaade? Obsanii walii jiraatan kaanii dabartee hin jiraadhu waa yoon hin jiraanne dirqamaan na bulchuta. Maaliif dirqamaan si bulchuta walii galtanii jiraatanii? Kalaas. Moo laaluu barbaaddeef? Akkamitti maal jedhu gaaf? Wajji jiraadhu jechuun kee kana keessaatu waatu jiraaf hin jaaran. Wajjin yoon hin jaalatu barbaadde bara adda ba'an isin jaa maali? Amma ati adda bahaa wajji jiraadhaa ta'e tana keessa waatu jiraate. Amma yoo fuusisuu barbaaddes ni fuusistaa san rakkoon qabu. Anamma fayyiti atuu narraa beemee an mataa nagaran galchina. Maal jechuudha gaamma gaasa'e walitti as dhufe bayii keetu maal jechuudha? Hai maal gootaa naaf ibsaa yoo naaf inni walii galle nama biraa numaa galchuu beeka. Naaf inni walii galuu dadhabnee mire akkasumas namaas hin galchuu hin danda'u fudhachuu hin danda'u waa takkaan milachuuf hin danda'u. Ibsaan haganta kanatu inaan dheecha san dachaa godheetiin irraa kafaladha waan ta'eef ganaa dheecha sanirra guddaan nadhaa. Saniifuu wajji jiraachuun barbaadu ibsaa amantaa sirraan qabu amantaa irraa dhabeetiin jira. Saniifuu an jaarsa kiyya jee alagaa wajji mana keessa gadi hin ceesuuti. Obboleessa kiyya. Laa dhaabbadhu hin jarjarin. Hin jarjariniiti. Haa maaliin godhareen? Laa hin jarjarin haa wali suuta jettaniiti wali tasgabbootanii amma yoo tabraa fidee sama rabshaan dhufte maal yaa'ii godhaa oluu maali? Sanummaanuu dhuftee mee waan isiin waan inni ta'e haa agartu dhisi. Waan inni ta'e fuudhu sanis haa agartu waan inni joon ilaaltanii. Saniifuu amma raashaa ammeenya qaba jechuun hin taatu gaafa san fuudhee aashaa tammeenya qabu moo isaa tammeenya qaba namaafis adda baati. Dhiisiiti keemee teenya tullaata namni waliin nu haraarsu miti. Laa akkasillee jeeniiti obsimeeti suuta walii galtanii tasgabbootee jaatan malee akkanuma walii ammata biraa fidaa rakkoodhaa ammas rabshaa adda addaa dhufaa saniifuu akkamitti ni ulfaate gaamma. Hayyee ati maal barbaadde? Akkamittiin baamee nama. Ati maal barbaadde? Walitti hin raarsalee maal koo? Naaf ibsa waliin nu haraarsu deemta? Eega. Naaf iyyaanneeti. Ati naaf iyyaanne hallayyan na darbuu deemtaa kan irraa ba'i. Maal jechuudha gaa? Fayyadaan narraa bu'an. Obsimee. Akkan jaamu. Haa ibsata kamitti deebiinaan jettaati. Laa bahin jaamu haayee asuma wal. Hayyee bahii jechuufis badiin qaba hayyee bahin jiru. Akkaataa inni gaafa kaanis qacceetti na nyaachise quba qabda. Akkaataa inni itti na cafaqes quba qabda. Akka inni sanundaafuu arra sanundaa'oo eegaa namni laddee jiraadde dur jaalalaa jira amma jaalatti waan hin jirreef isaa wajji jiraachuun barbaadu. Obboleessa kiyya siiftaati aasha akkana adda bee yookiin immoo
si dadhabne isaas dadhabne inni isaa fuudhu ati seeru khalaas tanumaan qabaan wanni biraa taati Achin keenya machin keenya arganaadha. Achin keenya. an inni Jarjartanii amma kas deemina amma arganaadha bara achin keenya. osoo inni na dura fuuneen dura yeroo magaan booda wanna naan jaanimi dhiiseeti inni isaa fuudhu anis yookiin ofuma isaa kanaan nin deemee yeruma ana dicha jaanii arrabsanii. La akkasin jaamuti obsime. Yaa Rabbi duuba maaliin obsaa yeemee maal obsi jechuu jirta obsa dhabeetii miti bara obsaniin qaba isaafin obsuu hin dandeenye malee alagaa jala obsaniin jiraatan gaanqayooma obsanii jala jiraatan yoon ilmoo irraa qabaadde ilmoo isaatiif hin gachee jala cabee jiraadha yoon ilmoo hin qabaanneef cabeen jiraadha.